Dammatoo. I love you. I love you too. Really, I love you, babe. Maali jirti? Qashtii tiyya. Wayye. Maal jetta lubbu? Huh? Maal jetta lubbuu tiyya? Waan maalii? Miliyoona galuuf ka amma mataa irra jirta. Inshaallah yoo Rabbi jedhe. Geemni ka irra kaa'atte ka eenyu lubbu? Mucayyoo hiriyaa tiyyaa wayiiti. Oo. Jaartii too. Wayye. Jaarsa koo naan jedhi. Abu Muraad. Gasi lubbu leevolii 35 galuuf sirra galuuf. Maal irra galu? Haallee eenyu bira gala kaa'e kara eenyu irra gala. 34 na bira galte? Eenyu bira gala. Wallaa na bira miti 34. Lubbuu si bira gale. Wallaa 34 na biratti hin galle, 34 wannoo biratti galte natti himi gaafa geemii kashtii seente 34. Amma 35 galuu fi qoyisii 1200 hafe. Naan barbaadu, galatoom. Mana kaallee follow nu godhi. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nagaa. Jirtu Abu Muraad? Abbaa Abdallah. Oo, Abbaa Muraadoo. Akkam, nagaa? Nagaa, Abuu Muraadii kiyya. Fayyaa. Nagaa wallaahi, jabaa nama. Mee waan ofii wal bira naa kenname. Daddaf. Maal godhu Abu Muraad? Dafi dafi, haaja wayiiti fi. Namni lookte siin jedhanii si ergan isaan beekaa. Eh? لا والله لا لا لا. Yallaa, okay. Isinii kennu. Mana telefoona na beektee mana hin beekne yoo. Mana mobaayilaa banattanii? Eh. Wallaa. Maashaallah, maashaallah, maashaallah. Akka waan kiyyaatti isinii beeksisaa mi, Abu Muraad? Biree sirriitti gadi qabi ishee. Wallaa akka waan kiyyaatti isinii beeksisa wallaa. Saadaa! Abu Muraad miliyoona galuu deemaa jira. iPhone 17 illee na badhaastan kaasillaayyuu kun takkaayyuu namni xiqqoota naa bitee hin beeku. Kuni kasii qophaa'ee, abshir. Kana rakkoon qabu, mana keenya duubaan jira. Eeshi. Takka namni sitoota naaf surprise na gootan sitoota naa bitanii jiranii, sitoota akkasii osoo hin taane surprise jechuudha kaan hin beekne. Miliyoona irratti. Rakkoo tokko hin qabu. iPhone 17. Abshir. Guys, argitan kaa. Warri maqaa kiyyaan dhaqan hundi discountii qabdanii. Kunoo laali waan ofii. Ah. Inni laal mucaan kun maqaan isaa Abdii jedhama. Nama miskiina miidiyaa irratti illee beekamu beekta. Soddaadha. Jaartii qabaa? Jaartii homaa biroo kaameraatti qabda biyyadha. Lafarratti beekamu malee gubbarratti hin beekamu. Okay. Manni mobaayilaa akka isaati beekta. Isatu banatee jechuun namni illee uumuun beeksifnee beekta, mucaan yoo miskiina namni TikTokii namni illee baay'ee fayyadamu beekte. Okay. Kanaaf bakka nu beektii fi kanuu beekta. Haadha faatee, akkam Oh, jirta? Sultaanni beekan yaa. Akkam jirta Gashtii? Jira wallahi, alhamdulillah. Sultaana Daa'isaanii. Yaa. Sultaan faashinii ta'a. Waay waay waay. Sultaan Amaan isa? Sultaan faashiniidha. Sultaan Amaan. Sultaan Amaan Kuweetiin jira kan. Sultaan Amaan Kuweetiin jira. Sultaan Sultaan faashinii kanallee ni beeka. Waaw maashaallah. Ummata nagayaa. Nagaa wallah. Dhaqqabu. Haadha faatee manni sirriitti beeksisi. Rakkoon qabu wallaa nan beeksisaa fi amshiira wallaa jaalladhee ishii. Wanti kun itti qo'isitti akkuma finna haadhaaf abbaan qabne erga gaafa ati dhiifteeti. Amshiira wallaa itti isinii deebi'a homaa yaadina inshaallah ana jira. Nu deebi nu deebi nu deebi nu deebi. Taate okee ishii jaalladhee wallaa amshiira. Akka ni godhaa turre sanuyyuu Itoophiyaa ji'a lama biraa deeme gaduma deeme. Reessisan wal harkisaa amma huno. Yaa viidiyoo garaagaraa sa'aatii isaa eegganii warra poposattanii minaamina jettanii akkana gisee tokko tokko fa laayivii minaamina. Bakka girri girri hin jiru kana fa namni wanna jejjedha beektanii Laama sirri ol oofa godhe taane atillee ol nu oofi. jira wallaahi jaalladhee isinii wajji jira waan danda'u. Amshiin jiraadhu rabbi umrii isaa dheeressu. Jaalladhee. Kun akkanumatti rakkate abbaan muraadollee yeroo tokko tokko liivii gaafa tokko tokko liiviin kunillee nama fayyada. Liivii yoo seeni ani nama inni dhiyeessa kuno. Abu Muraad moo? Abbaan lakki abdiin abbaan muraad immoo sodda kuno rakkate ganama dhufee galgala as keessa dhaabata. Intala intala jechuun kenneefi beektaa soddaadha intala fuudhe. Eenyuuti gurgurattan? Isatu irraa fuudhe ta'uu abbaa muraadoo. Isa kana fuudhe eessumaan isaaf. Oh, okay. Maashaallah bareeda. Taate okay taate taate jaaladhe. Wanni kee jira. Bakka amma gastii erga gaaf tokko tokko ol darba. Rakkoo takka qabu wallaahi manni mana keessan inshaallah. Ani samoona laali gaafa du'aayii ture biyya Itoophiyaa ture. Yeroo tiiniin fooloo kiyya laalu du'aayii godhaatiin ture siif. Kan isin haa oofu jenna. Humna qabnuun. Inshaallah inshaallah wallaahi taateerti inshaallah. Qalbiidhaan du'aayii goona gurraa ammoo hin qabnu. Du'aa himanuu godhaa. Amshiiru amshiiru. Amshiira inshaallah ni taati. Isin bira jira wallaahi rakkoo takka qabu. Ganama ganamallee yeroo hambaneetiin jedhe naannoo sa'a 9 10 yeroo takka takka ganama namni hin jira yeroo sanillee fooloo si godhaati koottu asiin haa naan jedhi gastii si harkisaa yeroo takka takka waan danda'u si bira jira. Silkillee laal namni ajajachuu barbaadan. Obbo. Guys, warra maqaa kiyyaan dhufanii jiran diskaawuntii gootaniif haa? Aduu kan aduu kan rakkoo